بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota hordoftoota hiikaa Qur'aanaa, barnoonni keenya arraa ka suuraa Naazi'aati ayata 26 irratti dhaabne, arraa achirraahi nu qara'e Ramadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها. Gaarii, akkana jedha Gooftaan duuba: أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها jedha Rabbiin. Duuba asitti gartee gaa kalee haasawa tokko gartee xikmaa nabiyyoota orma jajjabaasan gartee gaa Muusaadhaa fi Iisaadhaa fi Muhammad faas munaasabaa takkaawwan isaaniin erguun malu kan ulamaa'iin irraa dubbatte. Ambiyoonni cuftinuu dhuga cufti isaanii يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Durri wanni isaan itti yaamanii gartee wanni isaan ergamanii tawhiida. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. Duuba saniifu kanuma wajjin namuutu gartee ergaa isaanii kan akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu رحمه الله تعالى ogguu fasaanni adda addaa biyya keessa guute, akkuma shirkii irraa seeran sanitti waan biraatiifis Rabbiin gartee gaa xaaharuu waan adda addaatiif erge. Maali sun xikmaammee? Nabi Muusaan faanis kaleellee dabree jira. Rabbiin itti uleedhaa fi waan akkanaa tana gartee gaa kanaan ergeef, harka akkanatti ichi baaseetuma harkuma isaa kana Rabbiin ibsee fi kana faadhaan ergameef maali? Ciisaanis akkasumatti munaasabaan takka wanni isaa malu, wanni inni itti irratti ergame maali? Ummanni isaa maal irra jiranii? Ummanni Nabi Muhammad maaltu isaan keessa guddatee jira oggaadha Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamu ogguu jaan? Deebii kanaa gartee yoo kalee xiqqishoo kanurratti gubbaarratti cabsamte taate, gubbaarra cabsaa yoo kabeeytan taate, gaaf garii intarneetawaa gubbaarra nu cabsa. Duuba irra cabsaan sun duubaarra ni guutanti. Kanaafuu akkuma beekamuttu yeroo Nabi Muusaa san keeysattis hedduu falaatu heddummaate akka zahirri Quraanaa qabu sanii. Rabbiin sanii fi warra falaa gubbaarra waan aanuun takkaan akkasitti isa ergee kana jechuudha bara. Ummata isaatu yeroo saniif hedduu fala dalagaa jira. Yoo fala beeyte fala beeytuus orma sanii san dalagaa jiraayi. Waan saniin gubbaan itti aanee gara toohidatti gandaan yaamu, gara Rabbiitti namaan yaamuun erge jechuudha. Waan akkasii tan harkuma faachi baasee, harkummaan isaa afaan ifee, uluma faachi darbee akkasii jawwee taate lafaa fuudhu, uluma nagayaa tanuma Rabbiin ayata guddaa jedhu, dhugumaan ayata guddaa akkuma Rabbiin jeessani kana ta'iisaadha. Yoo achi deebines yeroo isaa san keessatti ogummaadhaatu hedduu guddate. Ilmi xibbiidhaa ka je'amu, ilmi ogummaa ka fayyaadhaa ka je'an san hedduu namni beekumsa qaba. Kanaafuu namni kanaan kaka keenyaan jiru jedhee namni diktoorra meeqaatam walleechi baanaan, Rabbiin gartee akkasitti ka kana cufa gubbaa aanee gara Rabbiitti nama deebisu. Saniif mallattoo adda addaatiin isaas warruma qabrii faarraa faayaami dawaatti godhaanii oolanis kun gartee gaa hin ka'uuti. Dhaqii Muhammad abaluu kottu ati gujee qabrii irra dhaqee inni nama yaamnaan namtichi lafaa ka'eetuma dhufa. Warra qabriitiin ka'a lafaa jiru kaan. Akkasitti kana hundaan Rabbiin isaas orma isaatu orma gartee hedduu dhaadannaa ogummaatiin yookiin ilmiin keessa guddattee kanaan beekame. Tanaafi waan kana gubbaan aanee gara Rabbiitti nama yaamu takkaan Rabbiin isa erge jechuudha. Munaasabaa jedhanii takkaa wanni malu kana bira kunnee Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام akkuma dabarsine sani yoo gartee gaa irrattis jechuudhaaf, yeroo isaa keessattis Arabni hedduu dhaadannaa guddatanii, eenyu namni akka keenyatti afaan bareedaa kanaan akka gaarii dubbatuu beeku jedhanii, fasaahaa jedhanii warra beekumsa qabu biratti akkama fanni balaagaa faa keessatti ulamaayin hedduu nama barsiisaa jirtu san gartee akkana tokkichummaan isaa lafaa ka'eetuma akka galaanaatti akkasitti dubbii yaasaa oolee ka'a. Namni akkasitti caqafataa oollaani hayyoonni akka keenyaa ni jira jedhanii isaanii dhaadannaa tanaa walitti dhaadatu. Kanaafuu gartee egaa mee eega isin hayyoota akkanaa taatan hayyuu isin gubbaadhaatiin isinitti ergaa eega hayyummaa keessaniin dhaadattanii quraana akkanaa kana fa'aa unuma jennan jenne jarri. Akkasitti Rabbiin Nabi Muhammad erge isaanii gartee fasaahaa yookiin hayyummaa isaanii saniin gartee gaa'if dhaadatu itti ergee maaliin quraana hayyoota isaanii sanin cufa dadhabsiise mee akkanaa kanaan koottaa odoo walii gargaartanilleedha jinnii fi namnilleen dhufuun hin dandeessanii jee Rabbiin Akkasit Nabi Muhammadiis saniin booda kanaan ergamuudhaan ummata isaa kanaan dhaadate. Kanaafuu akkanaa kana ogummaa isaanii yookiin fasaahaa isaanii yookiin haasawa isaanii akka galaana yaasan san ka sanirra bareeduun dhufee gara Rabbitti nama yaame jechuudha bar. Kana gartee ulamaan Islaamaa gartee karraa dubbatu akka Sheekh Ibn Uthaymiin kun faan rahimahullahu ta'ala akka kana insha Allahu ta'ala wanni dabre kana. Duuba Rabbiin akkana jedha barnoota irraa keessatti. Rabbiin akkana ja'anii warra eega duunee hin kaafamnu ju'uun akkana ja'a. Aantum ashaddu moo isiniiti jaboodhaa ja'anii aantum moo isiniitu ashaddu jechaani jaboodhaa ija khalqan jiha uumaadhaatii isiniitu jaboodha. Akkana ja isiniitu jaboodha moo amisamaa'u moo samiidhaatu jabduudha. Ee, ji'a uumaadhaati akkana. Uumuu keessaniitu jabduudha moo nuti isin uumuu? Amis samaa'u moo samiidha? Samiin samumaa bar. Waama si gubbaa jiru ka sii gaaddiseessu kana. Keenyanirraa eegalamti. Akkana jeen duuba Rabbiin antum jechaan immoo isiniitu ashaddu jaboodha moo yaa warra eega duuneen kaafamnu jettan halkan jechaa ji'a uumaadhaati isinii jaboodha moo ame samaa moo samiidha moo samiidhaatu jabduudha jeen Rabbiin ee wabanaynaa fawqakum sab'an shidaadaa ja isin gubbaa irratti torban jajjabduu tana jaarre je Rabbiin ee Akka gariin namaa gartee tun dur jiraattuudha juu sanii miti bar. Akkana jeen immoo samiidhaatu jabduudha jeen Rabbiin akkana ji'a uuminsaatii. Tanaahuu nuutu uume isin lallaafoo kanaami samii jabduu tanaahuu jechuudha bar. Banaahaa jechaani duuba Rabbiin isiin ijaaree. Banaahaa jechaan isiin ijaaree. Akka kana jechu samiin ijaarre tanaaf isin kamtu irra jaboodha. Mee wal ilaalaa yaa ilma namaa ka eega duuneen kaafamnu jo'o. Ee. Rafaa jechaan ol ni fuudhe gooytaan. Samkahaa jechaan ijaarmaya siidhaa ol ni fuudhe. Takkaa'uu keenyan siidhaa ol ni fuudhe. Keenyan yoo sii yoo sii galee. Rafaa jechaan ol ni fuudhe samkahaa. Jaarmaya siidhaa ol ni fuudhe yookii keenyan siidhaa. Ka sadeeyfaadhaa furdina siidhaa ol ni fuudhe. Akkana. Ee. Furdina siidhaa jettuun sanumaa bar akka sheenyi keenya tuulaan jiru sanii hafizahullahu ta'ala. Akkana keenyan siidhaa yookiyoo furdina siidhaatiis ol ni fuudhe Rabbiin samii tana ol fuudhe jecha utubaa nuti gartee gaa hin garreen. Fasawwaahaa jechaan isii wal ni qixxeeyse bakki takka tarraa hafte hin jirtu bakki takka akkana baqaqaa takka irratti hin gartu haa. Fasawwaahaa jechaan isii wal ni qixxeeyse. Maa taraa fi khalqi rahmaani min tafaawutin. Uumaa Rabbii keessa bakka tanaan wal dabre jechuun waan jirtu bar. Akka kana Rabbiin isii ol ni fuudhe. Waqtasha jechaan ni dukkaneeyse. Waqtasha jechaan ni dukkaneeyse leeylahaa. Halkan isiidhaa ni dukkaneeyse. Je halkan samii tanaa. Hay halkan ka samiidhaati. Arra bari halkan ka samiidhaati. Halkanuma Rabbiin uume sun. Damiirri eessa deebi'aa booda damiira deeffatuu wallaaltee shayni kiyya hin deebifne hin jiin. Barataa gartee batattee taate akkas hin ta'in. Akka kana duuba waqtasha ni dukkaneeyse. Leeylahaa jechaan halkan siidhaa ni dukkaneeyse waqraja ni baase. Duhaahaa jechaan ifa siidhaa guddaa san ni baase je. Akkana aduudha suniisi. Isa san ni baase je. Maaliif Rabbiin duuba halkanii fi guyyaa ifa siidhaa guddaa jechuun ka guyyaadhaa ka akkasitti ifu san jechuun ka aduun ogguun baate akkanatti ifu san sunis ka halkaniiti jeen Rabbiin. Ee kanaas Rabbiin ni baase je wakhraja ni baase duhaahaa jechaan ifa sii guddaa saniin ni baase yookiin ni fide akka kana jechuun maaliif Rabbiin akkasitti halkanii fi dukkana halkaniitii fi ifa guyyaallee. Ka aduun hogguu kattiifte san mul'atu san maaliifi gara samiidhaatti Rabbiin irkise yoo ja'an hoo? Akkana halkanii fi guyyaas gara samii wanni Rabbiin irkiseef maali hogguu ja'an? Halkaniis eega aduun seente tahaa tanaafi guyyaanis maaliin tahaa aduun achiin bahuudhaani aduun eessarraa gartee egaa samiirraa aduun achiin bahuudhaani guyyaan tahaa tanaafi jechuudha bar. Duuba ati gartee egaa tafsiira Qurxubii faan laaliniin seeha. Wa adaafa al-layla wan-nahaara ila as-samaa'i li'anna al-layla yakuunu bighuruubi ash-shamsi wan-nahaaru bidhuhuuri ash-shamsi wa hiya mansuubatun ila as-samaa'i. Kitaaba Shawkaanii laale, kitaaba Qurxubii faa laale. Ee wanni Rabbiin halkan guyyaadhaas halkan gartee egaa samii saniitiis ni dukkaneeyse ji'uuf wanni cuftinuhu dukkantinis gartee egaa samii walitti dhaabbatti jechuudha. Duuba akkana jee duuba Rabbiin wal arda wal arda jechaani dachii immoo baada daalika eega saniiti eega samii ol fuudhe sanii dahaahaa jechaan isii ni bal'isee jee takkaa ni diriirse afaan Oromoo bareedaa kanaan dhageeffadhu isii ni bal'ise yookiin ni diriirse akka kana jechu ni dhife beeytaan sihaa. Akkana ba'da dhaalika je eega saniitii jecha eega gartee samii ijaaree akkana ee ol fuudhe saniihi dachii diriirse jechu duraan dachii Rabbiin uume asitti gartee ulamaan islaamaa jammii janiiti waan irraa dubbatanii jira walitti araarsuu jechuudha wanni wali araarsan hin jirtu mataa wali qabu akka namaa fakkaatu waan silaa wal dhabame wal dhibe gartee yookiin wal dhabe jechuu nama fakkaatu ja'aniiti Waan irraa dubbatanii jira. Afaan Oromootiin hin sii fixaa akeekkadhu. Samii fi dachii tam dura uume yoo siin jedhanii si gaafatan. Ati barsiisaa gartee egaa kitaaba Rabbii taatee wilii deebiin kee kana haa sii tahu. Samii fi dachii kam dura uume daliilaan malee hin dubbatin ammoo. Akkasitti jedhanii ulamaa'iin Islaamaa kamtu dura uumame hogguudha jedhan Rabbiin kam dura uume dachiidha dura uume jechuudha. Dachii dura uumeetuma kurfuma dhiisee. Eeganaa bal'ise jechuudha bar. Wili dhifamuu teessii sana achis guyyaa qiyaamaa tiise. Akkasitti kanaafuu aayanni gartee egaa suuraa gartee Fussilat keessatti Rabbiin summa stawaa ila samaa'i summaa dhawaata kennitu tanaan dhufee eega dachiidhaati eega dachii dubbate summa stawaa ila samaa'i eeganaa goytaan olli ta'e. Gara gartee samiidha akka jiru kana wal hin tuqu jan kanaan. Maaliif? Rabbiin dachii dura uumeeti kan hin bal'isin dhiisee eeganaa samii uumee dachii eegasii bal'ise jechuudha. Akka kana duuba sin dhibii wanni kun sin dhibinii madda dubbiidhaa yoo laalte kutaaba ulamaa islaamaa akka shawkaanii kana faa kanumaan afaaniin si hime kana akka Fathul Qadiir kakka tafsiira Qurxubiidha kakka tafsiira Sheekh Ibn Uthaymiin kana faa laale. Akka kana jee duuba wal arda jechaani dachii baada dhaalika eega saniitii jechaan eega samii uume dahaahaa jechaan isiini bal'isee jee eega sanii bal'isee akkana asitti wal ardaa kana waan irra nasbaa ta'eef dhiira namaa taatu dubbachuu qabdaa beekati maaltu nasbaa godhe an birumaan kuta. Hogguu taan gad godhatteetuma baratta qofa. Akka kana jee duuba himtu gartee yoo beeyte ni himtaa. Ajjala nu barreessita duuba an kana laalutti hin jiru warri laalu haa laalu. Maaliif afaan Oromootiin hin dubbadhe? Hay ta namaa dubbatte hin jiin. Akka kana hiikaa Quraanaati qaba kunis akkanumaan kunuu hin. Wal arda jechaani dachii bal'isuu ni bal'ise. Baada dhaalika jechaan eega samii uumee bal'isuu ni bal'ise. Dahaahaa isii ni bal'ise kun hiikuma saniiti. Duruu nurraa himtee hoji. Ee wahiin abalu jee si dubbadhe akka kana jechuu. Waan isan asbaa godhe numa himta. Ati kaa xiqqishollee taate waan namni laalu san laale. Maal waan itti ibsatanii Quraanaa fi hadiisaan beekanii jira bar. Barnoota akkasii jira bar. Ee akkana. Duuba akkana jee duuba Rabbiin akhraja ni baase duuba goytaan ni baase minhaa isiirraa dachiirraa ni baase maa'ahaa jechaani bishaan isiidhaatis irraa ni baase wa mar'aahaa dheeda siidhaa takkaa uukaya siidhaatis irraa ni baase akkana achuma booda kana hundaa hurraa yaase jechuudha Rabbiin mayra akkanatti dachii guutuudhaa kana akkana kan gartee gaa wanni if hin beeyne hundi nyaattu kanaa fi bishaan akkatti nurra yaa'u kanaas.